waaqayyoo iddoo jirtan hundumatti isiniif haa baay'atu. Adda dubbii waaqayyoo keessaa iddoo tokko akka waliin ilaalluuf gara keessan dhufeera. Dubbiin waaqayyoo jiraata humna hojjetu of keessaa qaba jedha kitaabni waaqaa. Adda sagalee waaqayyoo iddoo tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Inni kunis waa'ee hafuura qulqulluuti. Hafuurri qulqulluun jireenya kiristaanaa tokko keessatti maal gochuu danda'a? Maal hojjeta? Akkamitti nama geggeessa? Yeroo kam nama geggeessa? Isa jedhu jireenya keessan keessatti waa'ee hafuura qulqulluu waan xinnoo akka bartan beekuu akka qabdan waan barbaadeef. Hafuurri qulqulluun akka kitaabni qulqulluun jedhutti gargaaraadha jedha. Gargaaraadha jechuun yeroo ati dadhabde, yeroo ati kadhannaa dadhabde, yeroo ati hojiidhaan dadhabde, yeroo haalonni sitti ulfaatan hafuurri qulqulluun si gargaara. Si gargaara jechuun abbaa siif kadhata. Abbaa kee siif kadhatee dadhabbii kee hunduma sirraa fageessa. Akkas jedha Roomee irratti kitaabni qulqulluu yoo dubbatu Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 26 irratti akkas jedha. Hafuurichi immoo akkuma kanatti dadhabbii keenya nu gargaara. Nuyi maal kadhachuu akka nuuf barbaachisu akka ta'utti hin beeknu. Hafuurichi garuu aduu isaatiin karaa namatti dubbiidhaan mul'isu hin dandeenye nuuf ni kadhata jedha. Hafuurichi suni karaa namni nutti agarsiisuu hin dandeenye, dadhabbii nutti agarsiisuu hin dandeenye san nurraa kaasee hafuurichatu nuuf kadhata. Hafuurichi yeroo nuuf kadhatu sun maal akka nu barbaachisu abbaa keenya bira maal akka kadhachuu akka qabnu nutti hima. Hafuurichi sun akka jedhe gooftaan Yesuus Kiristoos hojii ergamoota boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irratti Yerusaalemiin keessa akka turan isaan ajaje. Hamma humna argataniif Yerusaalemiin keessaa bayinaa jedheen. Hafuurri qulqulluun humna namaaf kenna. Dadhabbii keessaa nama baasa. Dadhabbii keessaa yoo baate maal akka kadhattu gargar baaftee beekta. Namni humna hin qabu hojjechuudhaaf humnatu nu barbaachisa. Tajaajiluudhaaf humnatu nu barbaachisa. Bizineesiidhaan eebbifamuuf humna hafuura qulqulluutu nu barbaachisa. Humna hamma argattanitti Yerusaalemiin keessa turaa jedheen. Yeroo humni sun humni hafuura qulqulluu isinirra dhufetti dhuga baatuu koo taatuttiin jedheen. Dhuga baatuu gooftaa ta'uu kan dandeenyu yeroo humni hafuura qulqulluu namarra dhufe foon dadhabaadha jedha. Hafuurri garuu jabaadha jedha. Hafuuricha san jajjabaannee ittiin lallabna. Hafuuricha saniin saba gaa'uu dandeenya. Hafuuricha saniin biyya jijjiiruu dandeenya. Hafuuricha saniin ogummaadhaan guutamuu dandeenya. Hafuurri kun dadhabbii hafuuraa, dadhabbii foonii, dadhabbii mallaqaa sirraa fageessa. Hafuurichi kun maqaa gooftaa Yesuusitiin addaa jalqabee hafuura qulqulluu jireenya kee keessatti barbaadde yoo ta'e hafuurichi kun isa cufame keessiif bana. Dadhabbina kee hunduma sirraa kaasa. Galanni isaaf haa ta'u. Hin bayinaa erga jedheen hin booddee yeroo muraasaan booddee hafuura koo isinii erga jedheen. Hafuura koo isinii erga jedheen hafuurichi sun yeroo isinirra dhufe dhuga baatuu koo taatu. Mandara Samaariyaatti, mandara Yihuudaatti, Yerusaalem keessatti addunyaa hundumarratti dhuga baatuu gooftaa ta'an eenyuudhaan? Hafuura qulqulluudhaan. Hafuura qulqulluu malee namoonni dhuga baatuu gooftaa Yesuus Kiristoosin ta'uu hin danda'u. Hafuura qulqulluu malee hojii isaatti namni milkaa'uu hin danda'u. Hafuura qulqulluu malee sammuun bizineesii isaatti namni milkaa'uu hin danda'u. Hafuurri qulqulluun tajaajila namaatiif milkaa'ina kenna. Hafuurri qulqulluun daldala namaatiif milkaa'ina kenna. Isa kana jabeessinee yoo barbaadannu ta'e inni nuuf kadhata. Isin jedhee iddoo amma dubbise kanatti maal akka kadhachuun isiniif malu hin beektan jedhe. Maal akka kadhachuun nurra jiraatu aniif isin hin beeku. Hafuurri qulqulluun garuu maal akka kadhachuu qabnu nutti hima. Isatu nu barsiisa. Barsiisaadha hafuurri qulqulluun. Jajjabeessaadha hafuurri qulqulluun. Iddoo ati abdii kutatte sanarraa kan si kaasu. Iddoo namaa gadi taate sanarraa kan si kaasu. Hafuura qulqulluudha. Hafuurri qulqulluu kana jireenya kee irratti jabeessii barbaade. Akkas jedha geggeessaadha. Hafuurri qulqulluun maalidha? Geggeessaadha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 13 irratti akka jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 13 irratti waliin dubbifanna. Waaqayyoon akkamitti akka hafuurri qulqulluun nama geggeessu iddoo kanatti ni dubbata.
hafuura qulqulluu duwwaadhaa geggeessan hafuura qulqulluudhaa gara dhugaatti kan si geggeessu hafuura qulqulluudhaa kan jireenya kee karaa hundumaan siif jijjiiru kanaaf hafuurri qulqulluun geggeessaadha wangeela Yohaannis boqonnaa 16:13 irratti akkas jedha nan dubbisa hafuurri dhugaa sun yemmuu dhufu gara dhugaa hundumaa keessan isin ni geggeessa inni waan dhaga'u dubbata malee of keessaa fuudhee hin dubbatu waan dhufuuf jirus isinitti ni mul'iseedha hafuurri qulqulluun abbaa irraa isa dhaga'e sana nutti dubbata erga abbaa biraa wanta dhaga'e sana erga nutti dubbatee booddee gara dhugaa hundumaayyuu nu geggeessa dhaloonni baay'een dhugaa jiraachuu barbaadu hafuura qulqulluu malee dhugaa jiraachuu hin danda'amu dhaloonni baay'een qulqullinaan jiraachuu barbaadu dhaloonni baay'een qulqullaa'anii deddeebi'uu barbaadu hafuura qulqulluu malee qulqullaa'anii jiraachuun hin danda'amu hafuura qulqulluu malee dhugaadhaa dubbachaa jiraachuun hin danda'amu gara dhugaa hundumaa isin geggeessa jedhe waan dhufuuf jirus isinitti maledha hafuurri qulqulluun isa abbaa biraa dhaga'u malee ofii isaarraa hin dubbatu jedha hafuurri qulqulluun kanaaf erga roomee keessa roomee 8 lakkoofsa 10 irraa deemtanii yoo dubbattan waa'ee hafuura qulqulluu dubbata akkas jedha namni hafuura qulqulluu malee qomoo waaqayyoo jedhamuu hin danda'u qomoo waaqayyoo akka taane kan nutti himu hafuura qulqulluudha warri hafuura qulqulluu hin qabne kun isaan qomoo waaqayyooti miti jedha qomoo waaqayyoo ta'uudhaaf hafuura qulqulluudhaan cuuphamutu sirra jiraata gargaara isa ta'e kanaan cuuphamutu sirra jiraata obboloota ko hafuurri qulqulluun gara dhugaa hunduma nama geggeessa isa abbaarraa dhaga'u namatti dubbata akka qulqulloofnu nu godha jireenya kiristaanummaa jechuun iddoo namoonni itti walitti qabamanii itti utaalanii miti kiristaanummaa jechuun iddoo pheenxonni itti wal ga'anii miti kiristaanummaa jechuun iddoo argamsa hafuura qulqulluu jechuudha iddoo hafuurri waaqayyootti argame nama itti haaressu jechuudha iddoo hafuurri qulqulluun dhaloota itti jajjabeessu dhaloota itti barsiisu dhaloota rakkina keessaa itti baasu jechuudha malee kiristaanummaa jechuun iddoo namoonni beekton namoonni suufiiffatan namoonni akkasii itti walitti qabamanii miti kiristaanummaa jechuun iddoo warri hafuura qulqulluudhaan geggeeffaman itti argaman jechuudha hafuurri qulqulluun kun dhugaa dubbata dhugaas jiraachisa waan gochuuf si malu hunduma si barsiisa galanni isaaf haa ta'u haleluuyaa finni hafuura qulqulluudhaaf haa ta'u waa tokko isinitti mee asumaan sagantaa kootumar obboloota koo iddoo teessan kanarratti akkamitti hafuura kanaan guutamuu danda'e how to be filled with the Holy Spirit akkamitti gara jireenya kootti dhufuu danda'a hafuurri kun akkamitti guutama hafuurri qulqulluun dhala namaa hundumaaf barbaachisaadha miti dhala namaatiif hafuurri qulqulluun dacheedhaaf barbaachisaadha bantii waaqaatiif barbaachisaadha galaanotaaf tulluudhaaf galtoota garagaraatiif hafuurri qulqulluun barbaachisaadha eeshi hafuura barbaachisaa kan akkamitti furachuu danda'e gara jireenya kootti hafuurri qulqulluun kun kadhannaadhaan faarfannaa haaraan afaan haaraan hin dubbatta yoo ta'e isatu gara jireenya keetti dhufu hafuura qulqulluu gara jireenya keetti barbaadda ta'e afaan haaraan faarfannaa haaraan yeroo hundumaayyuu kadhataan keessa deddeebitee kadhachuudhaan hafuura qulqulluu gara jireenya keetti fidda inni waan ati gochuu qabdu hunduma sitti hima kanaaf bantii waaqaatiif midhaagina kenna jedha hafuurri kun Iyyoob irratti yoo dubbatu bantii waaqaa bareedina kan argate hafuura waaqayyootiin dacheen kun boca hin qabdu bushaa turteedha hafuurri qulqulluun dacheedhaaf boca itti laate ni bareechise galaanaaf dachee gargar fooyi tulluuf dirree wal qixxaata gargar fooyi hafuura kanatu jireenya kee wal siif qixxeessa hafuura kanatu eebba gara mana keetti deebisa hafuura kanatu tajaajila kee wal siif qixxeessa hojii kee wal siif qixxeessa hafuura kana irra caalchittee barbaadachuutu sirra jiraata hojiin kadhannaa gabaabaa kadhanna yaa waaqayyo gooftaa
lallaba kana iddoo dhagaanitti maqaa Kiristoos Yesuusitiin hafuura qulqulluun guutamuun akka isaaniif ta'u hafuura qulqulluun deddeebi'uun akka isaaniif ta'u iddoo jiranitti hafuura qulqulluudhaan guutamanii akka si tajaajilan akka karaa isaanii imalan maqaa Yesuusitiin jireenyi isaanii boca dhabee jiru ammaa jalqabee humna hafuura qulqulluutiin boca siif argatu manni kee boca argatu jireenyi kee boca argatu maqaa Yesuusitiin jireenya boca hin qabne keessa hafuurri qulqulluun ammaa jalqabee si baase manni kee eebbifam tajaajilli kee eebbifam iddoo deemte hafuura qulqulluu ganama yoo lafaa kaatu akkam bulte hafuura qulqulluu ansi jaaladha hafuura qulqulluu si gorsaan koo si barsiisaan koo si abbaan koo si firri koo si qabeenyi koo jedhaati gara jireenya keessanitti waama inni gargaaraadha inni haala caalaa nama dhiyaata inni abbaa caalaa namatti dhiyaata galanni isaaf haa ta'u iddoo jirtanitti hafuura kanaan guutamuun isiniif ta'e maqaa Yesuus Kiristoosiitiin eebba addaatiin eebbifama isiniif haa ta'u yeroo gaarii sagantaa keenyas nu cinaa dhaabbattanii deeggaruu warri barbaadan nu cinaa dhaabbattanii tajaajilamuu warri barbaadan naannawa gafarsa noonnoo yookiin immoo ashawaa miidhatti argamu koottaati sagantaa kana nu wajjin hirmaadha shaaqaamoon dugda duubatti argamu waaqayyoo dachii keessan haa eebbisu eebbifamaa gooftaanis wajjin haa ta'u